Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu daawwattoota simaaftuu hundi keessanuu baga jiraattan jecha guyyaa har'aa kana aappii isin fayyaduu danda'u aappii tokko isin qabadhee dhufe. Innis immoo Tooruum jedhama. Akkaataa fayyadama isaa keessa seennee waliin haa ilaallu. Yeroo keessa gad seentan haala kanaan isiniif baasa. Waa hedduu qaba as keessatti. Backgroundii keessan ka hin feene wayii jalaa muruu yoo barbaaddanii isin gargaara. Start ni goona. Erga start gootanii jettanii as biratti suuraa keessan itti ni galfattanii suuraa keessan akkana ciree isiniif baasa jechuudha. Erga sanii suuraa keessan kana bifa isinitti toluun jala buufatuu hin dandeettanii. Bifa inni illee akkanatti isiniif baasa jechuudha. Black maal jedhee akkana isiniif baasa. Yoo barbaaddan ammoo natsama isaa gurraacha kana akkanatti buufatuu ni dandeettanii. Akkasuma immoo boota kana wanni isin dagatuu hin qabne adii kana yoo akkana isinii godhe inni jala adima godhee isiniif baasa. Jala isaa kana adima godhee isiniif baasa. Akka inni adii hin taane ammoo kanaan buufattanii. Erga isaan buufattanii jettanii akka barbaaddanitti qayyaruu dandeettanii. Backgroundii feetan jechuudha. Akkasumatti isiniif sirraa'uu ni danda'a. Backgroundii barbaaddan jala galfattanii ka pro kana hin ta'in pro kana yoo ta'e immoo isin gadi hin bu'u. Yoo screenshot fa'aa gootan malee isin gadi hin bu'u jechuudha. Erga gabbooftanii kaatanii deemtanii ammoo akkana laala jalaallee haquu ni dandeettanii. Akkanatti guutuman guutuu isaa akkanatti jalaa hayxanii erga sanii ammoo isanii gabbuufattan suuraa keessan gabbuufatuu dandeettan jechuudha. Suuraa keessan gabbuufatuu dandeettanii eessaa argannattanii illee amma wajjin galtanii Play Store keessan deemtanii searchii gubbatti Photoroom jettanii akkanatti ni barreessitanii. Akkasii search erga gootanii kaatanii gubbaa kanarra isiniif baha. Kana jala kana ol ooftanii yoo ilaaltanii jettan dalagaan isaa akkana fakkaata. Waa hedduuf jala qabata waan irra bubbooftaniillee. Turtanii yoo inni ammoo update isiniin jedhe what is new jedha inni waa dabalee dhudhufa waan ta'eef aappiin akkasitti waan inni dabale irraa wanni gootanii buusuu dandeettanii jechuudha. Akkaataa dalagaa isaa ammoo akkuma dura isinii mul'ise sani gabbuuftanii yeroo gabbuuftanii ispoortii kana ni fiixanii isin booda save to grave jedha gireeviitti gabbuusuudha. Gabbuusuu ni dandeettanii jechuu yookaan dangootanii bira taruu ni dandeettanii. Ka asiin duraan ittiin cicciree jedhee laalaa kana fakkaata. Kana fakkaata. Akkana jira jechuudha. Kaan asiin dura ittiin hojjadhee jedhee akkana fakkaata. Shurxaa waan garagaraa hojjatuun yoo barbaaddan akkana jalaa cirattaniin jechuudha. Waan isin galle koomantii jala kaahaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Haga barnoota biraatti walitti deebinutti nagaan tura.